الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم وسائر المسلمين من النار. عباد الله، خطبان كين غارانتنا: الموت مصيبة عظيمة. Duuti musiibaa guddoodha. Akkasumatti godaansa ganda akhiraa jammaraati. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Lubbuu tiyyaa fi teessa warra na dhageeffatuuf illee sodaa Rabbiitiin dhaamuu barbaadu. فيا أيها الناس، yaa ilmaan namaa، تذكروا، yaadadhaa، ما أنتم به قادمون. Yaadadhaa waan gariisii deemaa jirtan. الحياة يعقبها، jiruu goolabni isiidhaa الموت du'a، والدنيا تعقبها الآخرة. Duniyaa faana isiidhaa du'aatu aakhiraadhaatu jiraa jira. وكل نفس، cufti lubbuudhaatu، على موعد من نقله من دار الدنيا إلى دار البرزخ التي قال الله تعالى في محكم تنزيله: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Aboo gaafa dura isin uumnus biyyee tanarraa isin uumne, akkuma isiirraa isin uumnetti gizee duutanis biyyee keessatti deebi'uudhaa jiraattan. Ammallee qabrii seentanii naftanii irraa bahuudhaa jiraattan. تارة أخرى، marraa biraa qabrii seentanii ittiin dawaamtan. Qabriin ganda akhiraa ka jalqabaati. Hoggaa ichi seentanis taraatti aantuchirraa kaafamtanii kara ganda jazaa sossootanii jaa Rabbi سبحانه جل جلاله. والله سبحانه خلق الأنفس. Rabbii qulqullummaan isaa malu qulqullaa'e cufa lubbuudhaatuu ni uume. وقدر من لها الأجل، qaadaroodhaa fi beellama isiidhaaf godhe، التي تتقدمها ولا تتأخر عنها. Qaadaroodha isii dura jarjaranii daqiiqaa tokko namatti hin dabar. Qaadaroodha guyyaa Rabbi namaa baallame san daqiiqaa tokko ammaas gara duubaatti irraan harkifanne jaa. Akkuma Rabbiin سبحانه quraana isaa keessan nuu himee jirutti: فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Guyyaan kee ka dhugaa ka keessa duuti siif katabamte sun dhugaadha sin dhufe, sa'aa takka fuuldura sin dabarsanii, sa'aa takka duuba sin aansan. فقد حان وقت التوبة. Yaa ummata keenya, dhugaadhatti ammaan tana yeroon keessa gara Rabbii deebinu. وحان زمن البكاء والدموع. Zabanni keessa waliif boonyu yeroo har'aan tana jiru tana. Yeroo har'aan tanaa tana osoo dhiifisii fi toobaa jidduun hin gaarradamne jechuu. إن الموت ليست نهاية الطريق. Duuti waa ganda maxarrashaadhaatii mitii kasi quba qabaadhu. بل هو بداية الآخرة، jammara ganda aakhiraadhaati malee. والناس في هذا الدنيا ضيوف. Ilmi namaa jiruu duniyaa tana keessatti keessummaadha. وما هي إلا أيام قلائل ثم يرحلون. Keessummaa eegatee xiqquma duniyaa tanarra tura, achi booda ni yaabbata, ichi booda ni siqa. Ichi booda ni deemaa nuun ja'a Rabbiin subhaana. Mee isinuu kan wallaaltanii gartanii kam min sahiihin maata bilaa marad. Nama fayyaa qabu meeqa kan dhibamin kan akkanatti amrii Rabbii isa fuutuu gartanii. Wa kam min mariidin aasha hiinan min addaar. Amma isin harkitanii nama fayyaa dhabee siree irraa mata guutuu ciisu. Isa fayyaa dhabee dhibamee dhibee sanii waggaa guutuu ciisu gartanii. Isa dhibee malee du'oo gartanii. Falaa taxattar bishabaabi walaa bilquwwa. Aboo sin dagin dardarummaan irraan tana fayyummaan olii gaddii nu taalu. Jabeenya irraan tana qaama keetirraa sitti mul'atu. Qabeenya irraan tana ati qabdu kunillee du'a si oolche sitti hin fakkaatin fa innal malikul mawti laa yufarriqu bayna saxiiri wal kabiir. Malakul mawtiin du'a irratti Rabbiin isa wakkale. Jidduu xiqqaatii fi guddaa addaan hin laallatu. Hunda namaatiifuu itti dhufuudhaa taa'aa jaaduboo. Walaa ganiyyin walaa faqiir. Qabeenyaa fi dhaba irratti hin hundaa'u. Ati qabaataadhaa xiqqoo booda aan ta'an ichi hin jirtu. Ati dhabaadhaa xiqqoo dafteeti du'a jarjaruu qabdi. Gara du'aa daftee jarjaraan deemuu qabdaa jechuun isa bira hin jirtu. Guyyaadha Rabbiin itti isa katabe san dhaqeetuma guuruu qofa. Tazakkar anna sataqifu yawman biyadillaahi wahdaka. Aboo yaadadhu kaa. Guyyaa tokko ganaadha kophaa teessiif Rabbiin kophaa waliin baatanii Rabbiin si qormaatuu jiraata. Laa maalun yanfaa walaa jaahun yashfaa. Ka qabeenyi ittiin hin furtu manguddummaa araara yaammattee ittiin hin furtu kan jirre. Akkasuma namni sii magantaa dhaabbatu ka magantaan irraa qeebalamtu. Guyyaadha keessa namaaf namni dhaabbatu hin jirre. Illaa amalun saalihu wa qalbun saliim. Nama dalagaa gaarii duniyaa irratti carraaqqatee deeme malee qalbii qulqulluu haala qabuun yookaan nama dalagaa bareedduu dalagatee deeme malee qalbii gaariidhaan jechuudha. Qaala Allahu ta'ala Rabbiin akkana nuun jaabar jabeenyi isaan malee jabaate kullu nafsin zaa'iqatul mawti aboo cufti lubbuudhaatu sakaraata du'aa Mirqaana yeroo du'aa san dhandhamuudhaaf jirti. Aayatuma biraa keessatti ammaas aynamaa takuunuu yudrikumul mawtu aboo bakkuma feetu keessaa jiraadhu duuti suma dhufuudhaa jiraatti. Guyyaa tokko du'umaaf jirta. Walaw kuntum fi buruujin mushayyada. Mana akkaan jabduu taate jala osoo keessallee osoo jiraattee guyyaa tokko duuti sumanuma dhufti. Fasta'idduu lilmawti du'a akkanatti mana jabaa keessatti nama barbaadu. Du'a dheeysanii bikkitti irraa jalaa ba'an hin jirre. Du'a jabaan jabeenya isaatiin firraan itti himne tanaaf haa qophoynu ummata islaam. Qabla nuzuulii odoo guyyaan keenya hin geenye nutti hin buune duba. Wabaadiruu haa jarjarruu bittawbati gara Rabbii deebi'uudhatti haa jarjarru. Qabla fawaatil awaan. وأكثروا من الصلاة والذكر وقراءة القرآن وأصلحوا بينكم وبين الله عبادة صومنا صلاة واجبة سناتي صومنا واجبة سناتي ذكري في قرآن ربي أيادة gara toobbaatti haa dardarru jidduu teenyaa fi jidduu Allaa tolchuudhaaf haa tattaafannu yaa jechuudha. Kaana salafu ummanni warri nuun duraa gaggaariin ni ta'an yabkuuna kabooyan inda zikril mawti bakka du'etu dubbatamte du'a maqaa juu kana gaafa dubbatan ni booyan jaan akka malee booyan laannahum isaan arafuu ni beekan hawlal qabri dalagaa qabrii keessaa dhagayanii beekan itti amanan. Wa-zulmatul lahdi dukkana lahdiidhaa san beekanii arkanii dhagayan. Was-su'aalu bayna yadillaahi gaafii Rabbiin namaa dhiyeessuudhaa jiraatu. Gaafiidha qabrii keessan namaa dhiyaattu san beekanii booyanii jaan duboo. Maquma du'a jaa'u kana gaafa dhagayan ni bobooyan gabroottan Rabbi. Fayaa khaafilan an nafsii ilaa mata ta'khiir. Yaa nama lubbuu isaa dagataate chaarjiin fixxu lubbuun tiyya zalaalamiin jiraadha yaa nama yaade ilaa mata ta'khiiri hanga yoomi boodatti harkifatte. Wayaa muqassiran fi xaa'ati rabbihi yaa nama qaalii rabbii godhuurraa gabaabbate yaa nama rabbi jala butamuurraa gabaabbate. Ilaa mata taswiif yooma gara Rabbii kanatti as fuula deebite. Inna addunyaa addunyaan tarhaadhu fiyattee jirti. Kulla yawmin cufa guyyaa aduun dhiitee baatuu addunyaan nu dhiibtee deemaa jirti. Yookaan duniyaan nu dhiibtee deemaadhaa jirti. Wal aakhiratu ammoo gandi boruu sun tataqarrabu dhiyaataadhaa jira kulla yawmin cufa guyyaatuu gara keenyaas deemaadhaa jira. والسعيد ملكاوان نما من جعل الموت بابا إلى رحمة الله لا بابا إلى حسرة والندامة. Milkaawaan namaa nama du'a tana godhate hulaadhee ittiin gara jannata Rabbii bahu, hulaadhee ittiin gara kheyriidhaa bahu nama godhateetu milkaawaadha. Kan godhatin jaabar laa baaban ilal hadrati wan nadaama. Namni du'aan sheenatti bahu, ka du'aan azaabatti bahu, ka du'aan qixaaxatti bahu nama godhatinii jaabar. Ilmi namaa yoo kheyrii duniyaa irra carraaqqatee asirraa deeme duutii isaaf maghfiraadha. Gara jannataatichi bahaa ulaan du'aatii jannata seena. Yoo kheyrii carraaqqatuu baatee sharrii oomishate ammoo duutii isaaf qixaaxa. Isiin du'atti aantu irra qixaaxa. Isiin awwaalamuu sanitti aantu irra qixaaxaa jaan duba. Ibaadallaa yaa gabaroota Rabbi. بينما نحن في غفلة الحياة وما سباء كل يوم oduma nuti daguu kanaa tana keessa jiraannu ganama barii bariitu kanaa wajjin oduu haarii adda addaa kana geenyu jaabar wal mawaaqi'u taatee argamtee amma haarii argamtu oduma nuti naafi ati dhageenyu. Takkaa'u ooqad nufaaja'atan biittisaali law risaalatin oduma namni ganamuu abaluu tokko akkana ta'e jeetuma risaalaa wayii sii katabuu miseejjii yookaan dawwala dhee sitti himuuti taatee haarii adda addaa tana takkaa'u waan tana fakkaattu anna fulaan ammaa taabaluu ganda abaluu jabaan sunni du'ee barbaasiin jaanii jee duba guyyaa tokko. وقد كان في كامل الصحة وعافية abalu sun oduma mataan hun dhukkubin du'ee bar cufuma hanga jiru hundaa'u nama takkaa nama nagayaa nama akkasii nama fayyaa qabu nama akkanaa deeme jaanii sii himanii kanarraan gorfamtu. وذلك مصدقا لقول النبي صلوات ربي وسلامه عليه. Kuni dhugoomsuu jecha Rabbii ergaa Rabbiiti. Nagaa raamanni goytaa inni irratti haa jiraatu. Inna min iqtiraabi saa'ati aboo dhiyeenyi qiyaamaadhaa bar ayyadhaara mawtul fujaa'aa nuun jaan jechuu hadiisa Xabraaniin odeesse. Alaamaan qiyaamaa milikkanni qiyaamaa namni dingatuma dhumuutu mallattoo qiyaamaa suuraadhaa jedha. Alaamaa qiyaamaan dhiyaachuu irra akkaan dhiyaachuu wanni nutti mul'isu duuti dingataa baay'ataa dhufu namni guyyuma tokkoo filama mataa dhukkubee shimtee deemuu kana jechuudha. Adara Allahu minhu Rabbi nagaa irraa nu haa baasu kan deemellee itti haa raamatu. Famaa min nafsin lubbuun takka illee nuun taane alaa haadhiil ardi. Ganda duniyaa kanarra lubbuun takka illee nuun taane illaa wa kataba Allahu ta'ala alayha al-mawta. Rabbiin du'a itti katabu malee guyyaa keessa duute. Lubbuun takka illee simbirroos mixiis ayyi shay'in wama maraahu jechuudha. Hattaa dhagaa gaaraa kanallee jaan muka kanallee jaan cufaa hundaatuu Rabbiin guyyaa isiidhaa katabee jira. Kunoo akkana jeeti ergamaa isaatii itti hime Rabbiin subhaana jalla jalaalu. Innaka mayyitun wa innahum mayyituun. Yaa ergamaa kiyya qaali atilleen duutee du'aan na bira dhufuudhaa teessa. Ummanni keetillee naa gadaa akkasuma dhufuu taane. فكيف بغير من الناس mee ka ergaa Rabbiitiin ati duutee dhufta jeen akkam maalayya. Anaa fi ati faana akkam almootu du'a jechuun kaasuu weelkaa kubbaayyaa qalaasa yookaan bikeenii waatti dhugan takka kullun zaayiquu ta namni hundinuu irraa dhugu. Shayninis ittuma dhuga, wallaalaanis beekaanis ittuma dhuga jechuun kubbaayyaa hojjaa tokko. Duuti akkasanii quba qabaadhu namni hundinuu du'anuma dandhamaan hunjaa duba. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Akkana Rabbiin subhaana jalla jalaaluhu namuu eega du'aa fi hadhaa du'aa tana dhandhame sakraata du'aa kana eega dhandhame namni hundinuu gizee fuula Rabbii dhufe wanni ittiin galata galfamuu jiraatu guyyaa qiyaamaa. Namni ibiddarraa fageeffame galanni isaa jannata seenuudha. Aboo sun dubbiin jannata seenuudhaa sun faqad faaza waa dhugaa toltee. Waa namni isii san harkate milkaawe. Wamal hayaatu dunyaa illaa mataa'ul guruur. Gandi duniyaa gandatti waarruu miti, ganda irraa yaanu, ganda daguudhaati. Tanaafuu namni jannata Rabbii san hujii kara dagooftu carraaqqate waa milkaawe. قال الله تعالى ربنا كان نون آية برا كل شيء هالك إلا وجهه. أبو أنا ملي ونون دنو فورا دنيا راديم تودا يا رب سبحانه. وإليه ترجعون. ديبين نمون دا غرا الله غرتي ديبن انجرو غرام برا غرتي دچانو غرا الله قف. أبو دوتي واض القلوب بر غورسا قلبيتي نما بيغتي دوتي غورسا. والزاجر عن الذنوب gorsa ta'uu birallee dabartee waan dilii kan dalayne nama godhu duuti. Namni immaa amma du'a yaadachaa ol waa badii dalagaa oolu. فلم نجد واعظا للقلوب كالموت. Mee wannummaan nama gorsu takka du'aa ni jirti. Obboleessa keessa fayyaa qabu arrumaan tana keessa biraa deemuudhaan nama akkaan jaalattu, jaalallee jaalalaa nama waliin jiraachaa turtan fuutee qabrii biyyee san keessa geessitee biraa galta. كفى بالموت واعظا. Aboo gorsaaf namaanuman geessuu duuti. من لم يتعظ بالموت فلا واعظ له. Nama qabriin isan gorsin haduuti obboleessa ollaa isaa isan gorsin, haduuti obboleettii isaa isan gorsin, فلا واعظ له. Wanni isa gorsuu takkallee hin jiru. وصدق ابن مسعود رضي الله عنه إذ يقول: السعيد ملكا نمات يجوم من وعظ بغيره، من وعظ بغيره. نما du'a isaa tantayniin gorfam. Duuti teesin gorsitu duutee baddeeti. Duutittiin gorfamtu duuta namni si biraa du'ee ati owwaaluudhaati. Duuti tun tattiin gorfamnu jechuu. فقد رواه البخاري. حديث البخاري odeessee jira مسلم illee. أنس irraa odeeffame رضي الله تعالى عنه قال: مروا بجنازة. Deemaa ergamaa goytaa guyyaa tokkotti janaazaa wayii irra dhufan. فأثنوا عليه الخير. Aboo abalu kun nama akkanaati, nama gaarii akkanaa akkanaati jaanii ergamaa goytaa bira ta'anii gaarii isaa irraa haasawa. فقال النبي صلوات ربي وسلامه عليه. Ergamaan goytaa nagaa rahmanni rahmaan isarratti haa jiraatu kana jedha: وجبت. Sabatteef nama kanaaf isin khayrii darrafaasistanii. ثم مروا بآخرين فأثنوا عليه الشر. Ammaan boodarra nama biraa tokkoon deemaa dhufan. Guyyaa biraati janaazaa wayii takka yookaan reefka wayii fuudhanii afaan dhufan jechuudha. Kana ergamaa Rabbii bira tattaa'ee uummanni ammaas فأثنوا عليه الشر. Aboo abalu tan abalu kun nama akkanaatii, duniyaa irratti olla walitti jira, hamtu dalagaa, khayrumaa takkaan daleene jechiis khayriin dubbatu, waan khayrii irratti hin xiyyeeffatu abalu kanaa jaanii ergamaa Rabbii bira ta'anii haasawwan duba. وجبت jaan ergamaa Rabbii صلوات ربي وسلامه عليه. Isaaniif sabattee jee ergamaa Rabbii. Maali dhiironni sabateef? Isa dura khayrii irra faarsaniif maaltu sabat? Isa boodaatiif hoo maaltu sabat? Akkanaa bar Umar ilma Khattaab gaafatan, maalii ergamaa Rabbii maaltu sabateef jechuun kun maali jennaan, wanni sabateef tun maali jennaan, Umar ilma Khattaab inni khayriin irra faarfamte inni abalu dalagaa gaarii kanaa dalagaa waan akkanaa akkanaati jaan sabat isaaf sabattee jannanni isaaf sabatte jechuudha jee jechuudha. Inni hamtuun irratti dubbatame hamtuu kana akkanaa dalagaa kun takkaa khayriin dalaganne inni jaaniinis azaabni isaaf sabatte jechuudha jeetti nu hiika jechuudha. Ummata Islaam, الموت يوم أمر سمى الله تعالى بالمصيبة. Duuti waan lallaaftuudha miti, duuti waan akka malee jabduudha. Rabbiin سبحانه musiibaa jee Quraana keessa maqaa nuudhe. فأصابتكم مصيبة الموت. Musiibaan du'aa jee nu dubbate Rabbi Quraana keessatti. Wanni akka du'aa musiibaadhaa mee maaltu jira jaan jechuu. Mee wanni akka du'aatti musiibaadhaa tan namni nama gargaaru sakaraata isiidhaan jirre. وشدتها وأهواله. Jabeenya laalaa nama dhagayamtuutiifi وأهواله haala isiidha. كان النبي عليه الصلاة والسلام نتيجا يقول في سكرات الموت. نومتي ergamaa Rabbii jaalalleen Allaha Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام sakaraanni du'aa isatti dhuftee akkana jee jechuu: لا إله إلا الله إن للموت سكرات، لا إله إلا الله إن للموت لسكرات. Du'a tanaaf mirkaana tokko jira, mirkaana namni lafa nama qabuu hin dandeenye. Kirkiraa wayii takkaa jira. Laalaa hamtuu nama sakhraansitu takkaa du'aaf jira jaan jechuu. وقال كعب رضي الله عنه في وصف الموت كعب ilma Maalik akkana jee bar ni wassafe jaan duba gaaf tokko duuti tun akkamii jaaniin duuti akkana jee kakasniin akka muka qoreeti akka muka qajimaa yookaan muka qoree qabuu wayiitii jee jechuu kasratil ashwaa muka qoree heddummaatu adkhalat fi jawfi rajulin ta keeysa gurbaa namaa asiin gasseettu jechuu Ta keeysa namaa asiin gad seentu qoreen sunu faasaaba kullu shawkatin kullu irqin ka qoreen sun hundinuu hidda qaama namaa kana diddiramtu qaama namaa kana keessa seentee hidda qaamaa kana cufa qaqqabattu jaan duuti. Duba summa nadaat minuu marratan waahidaa taraa takka akkasitti hidda qaqqabattee itti harkifamtuuti jee laalaarra. Akkasuma ta'u wajjiin abqaa minuu maa abqaa ta hidda hunda bakka takka fuutee hin baane ammaas si gad deebisan malee. Qoree dila tanaan hidda namaa harkisanii ammaas itti gad deebisanii akka waan harkisaniitti. Waa akada minuu maa akada wanni fuudhamees fuudhamee wanni hafees haftuutiya. Waqiila li'aadin inda iitidaarii nama tokko duutitti dhiyaattee bakka qarqaraa jiraa bira tattaanii gaafatan. Kayfa tajidu nafsaka akkam ta'u jirtaa yaa balu jedhanii gaafatan bakka du'aatti. Ajidu anna samaa atbaqat alal ardi. Aboo awwanni argu jirummaan tana yaa jiran. Akka waan samiin dachii irra jiidee akka waan samiin dachii irra kuftee wakaanni atanaffufu min naqbil ibrati. Akkaan waan qoma marfee wayitiin hafuura baafachuu jiruuti. Samiin dachii irra kuftee dachii samiin wal qabdee jidduu tanaan akkaa waaniin hafuura waa xiqqishoo qoma marfeetiin baafachuu jiruutii jee jechuu. Wasfii du'aatus ka kana Rabbi nagarraa nu haa baasu du'oon ollu silaahuuhi. Almawtu alladhii laa huruuba minhu walaa firaar. Mee bakki du'a tana jalaatti dheeysan eeysaa jira. Akkasumatti mee jabaan du'a namarraa ittisuu eenyu jaamme. كما قال الله تعالى في محكم تنزيله قل إن الموت الذي تفرون منه أبو دوتي سنرا ديستان سن فإنه ملاقيكم دوتي نمن هندي قد وفر جرو مي دوتي سن دنيا رتي كسترا ديستان سن isin dhaqqabtuudha summa turadduuna ilaa aalimil ghaybi gara Rabbii mootii waa hunda beeku tafa boollee ta jirtu tab isa beeku deebi'u jiraattan. Washahaadati fayunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun waan isin dalagu jirtan Rabbiin isin irra qara'uudhaaf jiraat waan isin keessa jirtanis Rabbiin isiniif uumuu jiraat. Yaa ummatan islaam sayaatii malikul mawti ganaadha tokko tokkoon nu dhufuu jiraat. Ana ammaas dhaabbatu kanattis duuti dhufu jirti. Kamaa qaala ta'aalaa eynamaa takuunu yaati bikumullahu jamii'an. Feetu gaarattee feetu raarattee feetu godattee feetu manattee bakkuma ati taatettu eynamaa takuunuu yudriikum isinuma dhufuudhaa jiraatti hunda keessanittuu nuun jaan jechu maaltu furmaata dhiiroo gara Rabbii deebi'uutu furmaata du'a jalaa baanaa osoo hin ta'in waan guyyaa eega duunee nu fayyadu carraaqqachuu jechu. أنا رسول الله صلوات الله وسلامه عليه قال بادروا بالأعمال السبع أبو دلقا تربة الدفع وتربة الدفع هل تنتظرون إلا فقرا منسيا مسكين ما جيوتا نسيرا فجيبتو إيكم جيتاي أو غنى مطغيا أبو أتي تجار ما Wasana Rabbiitii akka Qaaruunin si baaftu eegu jirta moo maaliif ibaadaan goon? Aw maradan mufsidan dhibee qaama si balleessituu eegu jirta moo? Akkamii jaabar aw haraman mufannidan yookaa dulluma totorreessa namni bishaan si facaasee roobe alaa gadi siin du'e iddaahi. Aw mawtan mujiidan moo du'a si dadhabsiiftu eegu jirta yookaan dajjaal eegu jirta fasharru qaa'ibin yantaziruun aw saa'atan qiyaama eegu jirta moo akkami fassaatu adaawaa maradhoytu kamalee hamtu. Maanaan jecha kanaa yoo waliin laallu miskiinummaa waa nama irraanfachiiftu jechuun miskiinummaan si jabaattee si shaakaltee qaalii Rabbiillee si kutti jedha. Hanga ati masgiidallee dhufuu dadhabdu miskiinummaan siin geessii jedha. Qinamma xuqiyan durumti nama jalliftu taa akkami jennaan horii akka qaaruun gurguddaa si kennee ati qaalii Rabbiitiis godhuu dhiiftee miskiinaa rahmata godhuu dhabuudha jedha. Akkasumatti dullumti totorra'iinsaa too maali jennaan ati ashuyuuhu waddaaqul aqli sammuun tee ijoollumma si deebitee umriin tee qaamni kee humni tee si laafte bakka san eegu jirta moo maaliif dardarumaa irra qabdu tanatti ibaadaan goone maaliif gara Rabbii hin deemne. Falaqad ihtamma haadhihi hiya duniyaa man aasha fiihaa maal aboo waluman dhageessu duniyaan tun nama yaachiftuusa. Namni isiirra jiraate kana hunda wanni eeggatu isii tana booda du'a. كما قال الله تعالى من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. أكنا نونجا نمني قال فول ربي خيري خجيلو، namni Rabbi irraa jannata kajeelu, qaaxaroo Rabbii dhufu jirtii dhagayaa, niis beekaa gara Rabbii sanii deebi'u teessan qablaa irraa baqadhaa. فقد قال صلوات ربي وسلامه عليه يربي الصحابة، sahaabota isaa akka ergaa Rabbii itti kunuunsaa ture. Alaa admilitu aboo hamilee dheerachuu gabaabsa, hamilee duniyaa tana akkas ta'e, akkas ta'e, akkas ta'e, gaafasanii waan akkanaa godhaa jechuurraa gabaabbadha. قال أخذ رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه بمنكبيه. Abdallah ilma Umar akkana jee: gaaf tokko, Rabbi irraa jaalatu, ergamaan Rabbii jee kuutii harkaan na qabate naan jee duba: "Aboo Abdallah, كن في الدنيا كأنك غريب." Akka nama imaltuu jiruu ta'e duniyaa keessatti, أو عابر سبيل, yookaan akka nama karaa deemu jiru. Namni imaltuu deemu ba'aas hin guddifatu. Namni imaltuu deemu bakkumatti deemu san ga'uudha karoorrisa. Akka kanaa bikka kana dhaameef: إذا أمسيت فلا تنتظر المساء. Aboo yoo Rabbi nagayaan sii bari'ee dhiyan eegin, ibaadaa godhu, galgalaan toobadhaan hin dale. إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. Yoo nagayaan sii dhiyee bariin eegin, bariin eegin, ibaadaa Rabbii jabaadhu. وأمر بالاستعداد للموت. Irreettuun dhaamsi ergamaa Rabbii akka du'a yaadannu. Namni du'a yaadatu hamtuun carraaqu, namni du'a yaadatu khayrii irraan baqatu. Akka kana: وكان عمر بن عبد العزيز رحمه الله يجمع كل ليلة الفقهاء. Umar ibn Abdul Aziz, bulchaan gaariin dabre sun, halkan wotaaddara isaa waliin qabeeti, hoggantoota wotaaddara isaa waliin qabeeti du'a tana yaadachiisaa jaan. Dubo akkasitti ni booyanii حتى كأن بين يدي الجنازة, takka waan namni reeffi dura jiru booyanii. نسأل الله العظيم أن يحسن لنا الخواتم وأن يجعلنا من إذا ذكر تذكر وإذا أذنب استغفر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، فاستغفروه وتوبوا إليه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي جعل الأكثار من ذكر الموت من أسباب الاستعداد له قبل نزوله. أحمده تعالى وله الحمد في الأول والآخر، وأشكر سبحانه وقد أذن بالمزيد للشاكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الرحيم بالعباد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بين يدي الساعة. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى وأطيعوه وجعلوا الموت. Aboo du'a yaadadha. Eega sodaa Rabbiitii wanni kaan yaadannaa heddummeessitu du'a. وتذكروا فتنة المحيا والممات. Mee yaadadhaa rakkoo fitinaa du'aa fi jiruunis qabdu. التي استعاذ منها رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه. Ergamaa Rabbii irraa maganfate, irraa maganfataa turan, akkasumatti nu ajajan irraa maganfatuudhatti attaayyaata dhumaa keessatti salaatarraa. وقال صلوات ربي وسلامه عليه: إذا فرغ أحدكم من التشهد الآخر، التحيات قراتee gisee fitte gara dhumaarratti، فليتعوذ بالله من أربع. Waa afur Rabbiin maganfadhu, waa afur irraa gara Rabbii keetiin magan ja'i. من عذاب جهنم، عذاب جهنم irraa Rabbiin magan ja'i. ومن عذاب القبر، عذاب qabriidha. Qabrii tuni ganti qixaanni jalqabaa aakhiraatti argamu. ومن فتنة المحيا، rakkoo jiru waan adda addaan jiru keessi kun namaa Rabbitti irraa maganjii jaabar. والممات، du'allaa illee du'ee gan du'ee booda waan isin mudattuus yaadadhu irraa maganjii. Fitnaa Masiih Dajjaal irraa hin maganjii. Hadiisa Muslimiitu odeesse. تذكروا الآخرة، آخرة yaadachuu heddummeessa. وتقللوا من الدنيا، دنيا tana ilaaftu wallaala ganda namni isin duraatis itti waarini. والرضا بالقليل منها، jaalala duniyaa tana irraa xiqqishoo godhachuudhaatu akhiraa akka heddummeeffannu nu godha. زوروا القبور، qabrii dhaqaa ziyaaraa. Nama keessan gadu qabritti awwaalam itti gajjaa dhungadhaa jechuudhaa miti, dhaqaa du'aa'ii godhaaf nama qabrii isin biraa deeme. الخوف من المعصية، badii irraa fagaadhaa, sodaadhaa badii keessatti argamuurraa. أمة الإسلام، على تعجيل التوبة، gara Rabbii deebi'uudhaan qaanfadhaa. Rabbirraa حق الحياء, irra qaanii akkaan Rabbii akka godhataa Rabbirraa qaanfadhaa. Namni du'a yaadannaa heddummeesse Rabbirraa qaanfata, Rabbii qunnamuu taa beeka. Yaadannaa heddummeessuu irratti nuuf himamee jira. من أكثر ذكر الموت أكرم بثلاثة. Namni du'a yaadachuu heddummeessu waa sadii Rabbii isa kabajaa jaan. Duboo تعجيل التوبة, namni du'a yaadatu dafee gara ibaadaa isaa ce'a. Isiin lammaffaa waqanaatul qalbi qalbii isaa duniyaarraa duroomti. Isiin sadaffaa wa nashaatatul ibaadati mirqaana arkata. Salaata salaatu kana laal kabajjaa qabu salaata. Waman nasiyal mawti namni du'a irraanfate. Uqiba bi salaasin waa sadiin qixaaxamaa jaan. Taswiifa tawbati ni fafakkeessa malee salaatu. Watarku ridaa jaalala Rabbiin beekuun salaata 6000f salaata. Akkasuma takassala bil ibaadati ibaadaa keessatti hamilee hin qabu ni laafaa jechuudha. Arrabbatu fi xaa'atillaahi gara Rabbii kajeellaa heddummeessa. Du'a yaadannaa heddummeessa. Akkasumatti hizbii irraa nama fageessiti. Badii fi ilma namaa fi Rabbi jidduutti khayrii carraaqurraa si gooti jechuu. Min asbaabi husnil khaatima akkamitti dhiiroo khaatimaan teenya nu tolti. Khaatimaa maaliin ni nama tolti? Fa'innoo yaasu alal muhaasabati nafsi. Wanni khaatimaa san dubbannu akka ati khayrii irraan jira moo sharrii irraan jiruuf totto'attuufi obboleessa kiyya. Waan beeki du'atan heddummeessuu yayyaadannaa aakhiraan tiyya akkamiidha si yaachifti jechuu. Qabriillee ziyaaruun akkasuma kanaa jechu. Wataqsiilul amwaati nama du'e dhiquun ammallee qabritti namni hundi tara taratti aanee laaluun bakka laajiidhaa san. Ammallee akkasuma waw ziyaarati muqaasilil amwaati namuma nama dhiqe sanurraa odeeffachuun riwaa akkasuma waruwayatil mawti hiina yaqsiluuna hoggaa dhiqanifiifillee argoon akkanuma tashii'ul janaazati obboleessa du'e wajji jala deemte geggeessuun wassalaatu aliyaa irra salaatuun wahuduuru dafniyaa awwaalcha dhaquun. Wanni amma booda tana reefu jiru tuni waan yoo isii tana arguu heddummeessine badii kana hin dalayne akka Rabbii keenyaaf nu gidduu hariiroon toltu irra nu gargaaru jechuu. Tilaawatul Qur'aani Qur'aanallee qaraa akkaan du'a nama yaadachiisa. Aayata sakraata aayata du'aa eega duunee akhiraa waan jiru nu hima. Aboo wajaa sakratul mawti bilatti aayata juufa qaba. Ammallee gorfamaa jaabar bishee aarriidhaan gorfama. Aarrii tanan gartanii ittiin gorfama. Wabil maradi nama fayyaa hin qabnees laayaa ittiin gorfama. Fa'innoo mirraatil maliki. Rabbiin ergaa takka nama kana hunda tokko tokkotti itti ergu aarriidhaa fi fayya dhabaa ollaa keetiiti. Aarrii tana gaafa laalte ijoollummaarraa rifeensaan gurraachaan dhuftee gara adii jijjiiramtu. Maaliif mallattoo ati gara guddinaa deemuudhaati? Ta daa'imummaa baatu dhibee adda addaatii jenne jechuudha. Ta nama guddinaaf baatu baanna. Ammallee heddummeessaa boo khutbaa dhageeffachuurraa gorsa guyyaa jumaatiis haa ta'u bakka muhaadaraatiis haa ta'u wal qubuuri waddaari aakhira ibaadallaa aboo odoo warri aakhiraarraa yaa'e sun nutti deebi'e duniyaa irratti yookaan odoo warra qabrii keessa jiru kanaa gaafiin dhiyaatte. Maal hawwitan maal feetan jechuun odoo gaafatamte jarri kun osoo guyyuma tokko ol deebinee rakaata lama duniyaarra salaannee jaan jeebar. Oduma ol deebinee amata tokko soomanni nurra dhufnee soomannee jaan jeebar. Kun jecha keenyaa miti hadiisa sahiha Albaanii sahiha godhe Abaa Hurayraa irraa odeeffame Rabbi jibbanna irraa fageessu. Ana Rasuulallahi salawaatullahi wasalaamu alayhi marra bi qabriin ergaan goytaa gaaf tokko qabrii takkaarra dhaqe duuba. Faqaala ni jee man saahibu haadhal qabraan eenyu boo warri qabrii tanaa maqaa isaanii ni beektanii? Faqaaluu fulaan abaluu bar faqaala rakaataani ahabbu ilaa haadha min baqiyyati duniyaakum. Addunyaa tanarraa amata 1,000,000 jiraachuu irra jarri har'aan tana qabrii tana keessa jiru abaluu abaluun isin jettan kun rakaata lama ka duniyaadhaa ol ka'anii salaatuu gaabbanii ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam Rabbiin beeksise jechuu. Rabbiin waa itti godha waan qabrii keessa. Wafii riwaayatiin hadiisa biraa keessatti taatuudha. Rakaataani khafiifataani rakaata lama khafiifa kataateetu gara isaaniitti jaalatama. Duniyaa tanaa fi qabeenya duniyaa tanaa harkatu irraa jaan jechuudha. Falaa yanbagii uummata keenya nuuf hin barbaachisu. Nuuf hin barbaachisu du'arraa dagachuun hojii waan gara aakhiraadhaa itti deemnu tanarraa dagachuun nuuf hin barbaachisu. Akka nuti waan aakhiraadhaa tana yaadannuufi Rabbiin waan du'aa tanaas nuuf hima. Akka nuti gara isaadhaa daddafnuufi Rabbiin waan kana hundaa nu barsiisaa jechuudha. Miskiinummaarriis waan adda addaatiinis mokkoromuun numa jirti. Mokkorri ilmi namaa duniyaa irratti mokkoromu kuni mokkora ittiin milkaa'an haa ta'u jechuudha. Nuti akka kana jennaa Rabbiin akkana jaa. Nuti akka kana jirraa Rabbiillee waan nuti itti jirru tana keessatti furmaata nuuf haa godhu duba. Akka kana ibaadaarra Rabbi nuuf haa gargaaru. Akka kana falaa yanbagii nuuf hin barbaabamu ummata keenya. Daqiiqaa tokkoo fi lamallee israafuun nuuf hin barbaachisamu. Waan Rabbiin irraa feene, waan Rabbiin nurratti arguun feene, kan nurraa dhagayuun feene, bakka Rabbiin hin feene dhaquun nurraa hin barbaadamu. Kama qaala ta'aalaa waalin naadimiin warra sheenewen gartanii. Dhageettanii koo حتى إذا جاء أحدهم الموت قال ربي ارجعون. Akkana jaabar hoggaaniif duutisa amma hoggaa duutitti dhuftee yaa Rabbi takka molla deebisi juu jaabar gisuma duutanaaf namni akkana jaajee quraana suuraa biraa fayaquula rabbi lawlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, yaa Rabbi odoo xiqqoo molla deebifte ajaluma dhiyoo tokko naa kennite ibaadaa tanaan godhaa jaajee dubo. نسأل الله العظيم أن يحسن لنا الخواتم وأن يتوفنا وهو راض عنا. وصلوا وسلموا على نبيكم كما أمر ربكم بذلك. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفرنا، اللهم اغفرنا، اللهم اغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا يا الله. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله الأكبر والله يعلم ما تصنعون.